lafa baadiyyaa hoggaa meeqaaf kireessuu dandeenya akka mul'atan abukaatoo fi gorsituu seeraa Siinan Girmaan jedhama. Lafa qabnu kana itti fayyadama jechaadha. Mirga itti fayyadama kana kireessuu hoo barbaanne namatti kireessuu barbaanne yeroo muraasa qaba kan itti kireessinu jechaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa labsii fi seera adda addaa baasuu danda'u malee labsiin mootummaa federaalawaa baasee lakkoofsi 1324 muraa 2016 keewwata 9 jalatti maal jedha oomisha hoggaadhaan ga'u yoo ta'e inni guddaan kan kireessuu dandeenyu hanga hoggaa 10tti qofa. Isaa ol kireessuu hin dandeenyu jecha oomisha hoggaadhaan ga'u kan ta'e. Haa ta'u malee oomisha dhaabbataatti mooyyuu oomisha dhaabbataa kan hoggaa hedduu turuuf jechuudha. Isaaf ta'e immoo hanga hoggaa 30tti qofa kireessuu dandeenya. Isa caalaa kireessuu hin dandeenyu jechaa jira keewwata 9 jechaadha. Labsiin kun labsii lakkoofsa 1324 muraa 2016 galatooma nagaan oola.